Baga gammadden, baga gammadden, obboleettiin Itaaliin deessee jirti. Obboleettiin Itaaliin deessee jirti. Nu hunduu gammannee jirra, baga gammadden san hunduu. Yaa'u daa'imti Itaaliin harka jira akkuma argaa jiru. Egaa baay'ee gammannee jirra jechuu barbaadan firoottan kiyya. Haga dhumaatti mee viidiyoo kana hordofaa maal keessa baanitu akkaataa dhugaa dadhabbii guddaa keessa baanitu jechuudha. Milkiitti kan baane nu hundu milkoofne jirra baga gammaddan firoota wankiyyaa ishii baga gammaddan viidiyoo haga dhumaatti ilaalame sin hundu wanta yaada jiru jechuudha. Ashama akkam jirtan hordoftoota keenya fayyaa jirtanii waaqaf galannaa gayyu egaa amma bari'ee jira akka tisaa ta'ee jechuudha hiriyaan kiyya. Haati manaasaa har'a deessi soo kottumeenaan jedhee jira yaada jiru viidiyoo isin ifan hojjedhaa har'a deessi jechuudha dhiira moo dubara moo maal deessisa jedhu viidiyoo xiqqoo isin ifan hojjedhaa sin hunduu haga dhumaatti viidiyoo kana ilaalaayi Itaaliin illee achi jirti yeroo Itaaliin deessusan jechuudha obboleettiin teenyatuun kan har'a deessu Itaaliin gargaartee Itaaliin bira bultee turteeyyuu soo nama gaariidhaa hiriyaa Itaaliinii. Gwaaddanyaa Itaaliin soo Itaaliin illee bira dhaabbachuu qabdi jechuu barbaadetanii kabajamtoota keenya mee karaa isaanii deemnaa isin hunduu nu hordofaayi addaan babbannee jira baay'een isin jaalladha isin kabajaa nagaan jedha. Egaa kabajamtoota keenya akkuma argaa jirtan niitiin hiriyaa kiyyaa amma gulukoosii irra jirti daqiiqa muraasaan booda. Karaa naannoo karaa kutaa operaasiyoonitti seentii soo amma gulukoosiin kun haga dhumutti Itaaliin warri nagarree Itaaliin kinoo hin jirti waan ta'an Itaaliin yaa'u isin abbaan manaa isa kana akkuma argaa jirtanii dhugaa isin hin jedha baay'ee baay'ee rifatee jira konfiyuuzdii ta'ee jira yaada jiru mee waliin ilaallaa firoota wankii isin galee. Warreen ilaalla jechuun barbaadatanii dhugaa gammaleetan jira. Gammannee waliin gammannee nu hunduu bashaqqatnee jirra. Rabbi immoo dhuma isaa nuufaa bara jechuun isin jedha qaxaleewwan kee isin galee. Soo yaadni jiru kana mee waliin haa ilaalluun isin jedha karaa kutaa operaasiyoonitti amma seenaa jirti akkuma isin jechaa jiru. Anyways kana jechuudha. Egaa asitti immoo akkuma argaa jirtan qoricha isheedhaaf ta'u farmaasirraa bitee binneetoo jechuudha karaa obboleettii teenyatti deemaa jirra haalli jiru kana as chukkaa'ee dhagaa. Suuta suutan wanti hunduu kan xumuramaa jiru rabbi wajjin gaa isa kana xumuramee deessa jirte jechuudha baga gammaddan jechuu barbaadetanii amma asiin dhufti eegaa jirra ilma deesse. Ilma dhiiraa deessee jechuu barbaadetanii baay'ee gammannee jirra jechuu barbaadetan. Wandimmi nkwaan dasaadha. Lamdinnu maammee natti bal. Wandimmi nkwaan dasaadha. Nkwaan abro dasaadha. Mindin ne yolladkum? Mindin saw. Eh? Tuu saw. Mindin wandi no seet. Thank you.
ያው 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 አሸማ አሸማ ጅረጅርተኒ ከበጀምቶ ተከኛ ከበጀምቶ ተጃቲ ደጋ ኦቦለስ ክየኩን ህሪያን ክየኩን ሀቲ ማናሳ ሀራ ደሰጅርቲ በገገመደን በገገመነን ስንጀዳ ፉንዛ ወደኒ ጀነጅራ አመጡ ጦፊ አንንዳኩ ሰንብቱ ደመጅራ ከርፋርማሲ ዳይ ኢልመልቼ ኢልሙ ማይሳ ፈካቱ ፍራንጂዳ ገመነ ጅራ በገገመደን ጀቹ በርባደተን ወርደፍቶተ ዲዲያ ዲዩ አላሚ ረከንጀተን አዱኛ ረከንጀተን ጀቹ በርባደተን ከተሄ ወንኪ ሶ እንኳን ደስ አለ ወንድሜ እንኳን ምን ተሰማስት ንገረኝ የተሰማኝ የመኪና ድምጽ እና አይ ልጅ ወልደሃል እኮ ምንድነው የተሰማኝ መኪና ድምጽ ነው አንቺ ዳይ በገገመደን አይ እውነት ለበላገር ደስ ብሎኝ ስለዚህ ወንድ ልጅ በመወለድ ኮንፊውዝድ ሆነሃል ግን አዎ በጣም ነው ማለት ነው የመጀመሪያ ብቻዋል አዎ እንዴ በጣም ነው የሚከብደው ደስ ብሎኝ ያለውን ነገር ደግሞ ገና የመጀመሪያ ምሳሰለውን አብረን እናየው ይሆናል አዎ በኋላ ምናምን ያብዝራ ተወለደ አንስ ደገሙን ከየሎሉ አማ ዮረበ ዱጋን ሲንጀዳ አንስ ደገሙን ሎሉ ዮ ወከለተ በጣም ትጂ ኢዳውን ኪ አንቺ አለሽ ጋ ከበጀምቶ ተኛ ሜሻ ፍራሽ ዳምቲ እራ አራፉ ቢቱ ደፍ ዴሜጅራ ኩማርጋ ጅርተኒ ላላይ ፍራሽ ዳምቲ እራ ረፍ ቢታ ጅርጀቹ እና ወርባራ ጅርጀቹ ወርባራ ተኒ እቱ አብሩ አገኘ ሳይዙ ካነሰሽ ወንጀ አንተ ሳይዙ ካነሰሽ አጎበር ካለው ግዛ በቃ ሁሉ ይሄ ያምራል ያምራል ማለት በቃ አው ያኛው የወንድ ነው መሆን ያለበት በቃ ጋ ከበጀምቶ ተከኛ ኩማር ጋጅርተኒ ማለም ብትወዲ ነገር ቤታጅራ ወልንታን ጀቹ በርባሪ ተኒ
ኖርማሊ ገበኑ ሃሉሳ እንጃለኔ ና እንጀሬ ነው ሃሉ ብላ በርባራ ጅራ ማልፋ ካም ቢኛሮ ነው ፋላው ምንድነው ዲ ካርሺ ሜቀስ እንጀቴ ገን ምንድነው አንቺ ዩቲዩበር ስለሆንኩኝ ነውማ ላስተዋውቅልሽ እንዴ እንፍጠና ፍጠን ፍጠን በቃ ብሮ ዳይመቲን በዋጅር ትጨጫጅረኒ ፈጣን ማሪና ወደፊት ሰማን በስንት ብር ነው የገዛው? ቃርሺ ሊበሳደትም ቢተ ብራይዱ በጭጣ ወንት እንዱ ወደደ ጅራ I'm so sorry, Gabriel.